sagantaan tiyya yeroo kamiyyuu haala yeroo jetti. Haala yeroo arratti maal milkooyne, maal milkaa'uu dadhabne, maal milkaa'uuf deemna, maal ummata keenya abdachiifna ajenneeti gartee sirri keessa gabbuunee siyaasaa tana keessa bay nagaabo sigale. Alhamdulillahi rabbil alamin baga nagaan dhuftani. Hundi keessanuu maame welcome. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftani. Obboleeyyan kiyya gaafa qabsoo tana dura jalqabnu ni beeytan isin hundinuu aboo namni hundi PP tahee maaliif hin galle sheekha maan dhiifne jettan. Ani waan takkaan jala muree isinii. Namni Abiyyi nu caalaatti lafee jiru. Taayyee dandayaa ni beeytan. Hangaasaa Ahmad Ibrahim ni beeytan. Sheekha Abbutaa ni beeytan. Oromoo guutuu tanaan duydaa garaa taane Jawar Makka wajji nyaannee dhuyneen duydaa garaa taane kaayyorra naman filannu jennee kaayyorra saayibummaa hin filannu jenneeti mee paartii tana ni milkeessina jennee obboleeyyan kiyya wallaahi baay'ata keenya baafne itti seenne jechuudha. Abiyyi Ahmadii wajji deemtee hin injifattu jalumaan sii mureessittiin yaa faarsee bulaa haaraa yaa mufattoota. Maqaa mufattoota iyyuu kana maxxansaa sirriitti maqaan gaffidee mufattoota na dhageeffadha nuti dafqaan bultoonni wallaahi dafqa keenya akkana xuruursinee baay'ata keenyatti baafnee Abiyyi kana milkeessu qabna jennee warra gandaalizimii kaarraa bichuu hiyya jee asii gangalatu kayoo qabsoo Oromoo maaltu jaare jetteen Abiyyi jaare siin jiru hoogganaan dura ABO gadhaabe eenyu yoo jettee warra gandaalizimii iyyuu kana Abiyyi siinjan hin beekan irraa sigale kanarra laalina warra asii abbichuu koo juu kana irra laalina nu jaare badiin teenya sigale nurra laala sigale warri arrana arrabsu warrumaan angartee wali qaqqabee gaa isaanii hattirsaanyi fikri hattirsaanyi wallee jettu kana dhagee kana dhiisaati galaanoo yaa galaanoo tajettu tana dhageeffadhaa jee afaan Oromoo keessa kaayee fi dhageessisuu ture. Irra laalinaara maaliif gandummaatu gartee lafa qabate gandummaa tana buqqisu jirraa jechuudha. So Abiyyi kan nutu wajji milkaa'in namni Abiyyi wajji milkaa'u hin jiru. Abiyyi Isaayyaas Afwerqii dardaroota eeltiraa hiriirsee ficcisiisee wayyaanee akka mo'atu godhe wajji milkaa'in Abiyyi namni wajji milkaa'u hin jiru. Abiyyi Amaarri gartee nugusa Muusee keenya jee jala hiriiree sigale. Muusee si godhanna jaanii ilmaan guutuutti fixanii Tigraay wajji wal dhabanii warra amantii takka wajji qaban warra ollummaa wajji qabanii wajji wal dhabanii Amaara akka godhe gartanii namni wajji milkaa'u hin jiru. Abiyyi Tigree isa guddifte. Tigree dur kondoomii bituuf ture. Tigree dur gartee xirraafii isaanii arraabuu ture. Tigree jala deemee saana arraabu ture. Tigree isa leenjifte. Tigree isa guddifatte. Tigree asiin isa geeyse abbaa isaa hunda namatti yaamee ifi maal godhuu danda'ame ichi talaan talsiise. Abiyyi namni isa jala deemee milkaa'u hin jiru. Na amanita. Wallahi arratti dhufuu baattuu borutti dhufuu teessa. Akkuuf teessa. Shayxaana wajji nama milkaa'ee tabbabee takka rabbiin agarsiifne. Abiyyi Ahmad gaafa namummaa qabu lolli inni moo'e viidiyoo tiyya tana keessaa muriichi haadhu seenaadha. Lolli Abiyyi Ahmad eega dhalate moo'e lola wayyaanee qofa ichitti irraa dhumatti. Obboleeyyan kiyya. Irraa maayyin sanuu gamaatti buunee iyyinee Soomaleen itti dhuftee Dirooyiniin Arabaa itti dhuftee Isaayyaas itti dhufee warri muuxannoo qabu guutuun itti dhufeeti tarabbitti. Ana akka isa buleen bar halkan kana hirribni nun qabu nuti gaafa biltiqinnaa san wallaahi. Uzumaan hirriba arafuutiin akka nama edanga halkan namichi shayxaan halkan manamaa lafa utaaleetumaan Telefoona kiyya kana gidaara suuqe yaa Google Abiyyi ni jira ni jira muummichi ministeeraa ka Itoophiyaa eenyummaa Abiyyi Ahmad Google kun naan jee hirribatti akkasi wajji rakkanneeti
Sigale moohuu turre jechuun maaliif namni itti dawwallee gaafa nu hin jirru nama keessaa baane sababa san namni nu jibbe firri nu jibbe saahiban nu jibbani sigale addunyaan guutuun uf jettee funyaan nu qabatte nama sheeytaana deeggaru janilla fa'abbutaa faayani mana nyaataa keessatti nu ari'ani karayyu mana sargii keessa nu ari'ani mana taaziyaa namni nu yaamuu hin jiru sigale so akkasitti wajji rakkanneeti rabbii tokkicha waan nama dhugaa taaneef rabbi nu moosisee jechuudha sigale gaafa tarabbitti bar maal moonaa mitiiti tarabbi waanne Ameerikaa fi hunundi wayyaaneen ol jecha ajanii rabbi hafuura nutti deebise sigale gaafa san maaliifin tana sii haasee abboleessa ta'arrattiin sii dhufuu deema gaafa san gaafa akkasii lubbuun nu dhufte san yaadadhu Abiyyi Ahmad ummata keessa jaalala qaba bineensa gaangistara kana namarra jaaree gartee abbaa gadaarra shansiifne oromoon zarafsiifne dhiiga namaan dhuyisiifne tuullaadhaa wajjiin midhaan hin gubne battii urgeessaan ajjeefne sigale gartee dandamoota qabaa jechuudha ummanni bar aara wayyaana irraa qabu wal qabatee lukkuudhaa hanga lubbutti jennee maqaatti baafnee maqaa kana rabbinuma afaanumarra nuu kenne beektaa maqaa baasuun nu dhibdu sigale baankii fi taankii dura ji'aan akka ta'e yoo beektaniis barruu sana oliin isinii darbaa sigale tanarra piippiin hundi mahimaa kattiin godhattu tan sigale gaafa miin jeni beektanii osoon abbichuu gaafa inni maallaqa jijjiiruun je guyyaa seenaan ambaru jechootaan juu hunda guyyaa wajjiin qaba gaafa inni maallaqa jijjiiruun maal je Abiyyi osoon taankii wayyaaneen firraa eeduu baankiin itti dhufeen je sigale lafa jirti mallee barruun sun fiduun danda'a isinilleen poostii gaafasii ta guyyaa maalla inni jijjiiree san na jala gaseentanii baraa wajji ilaaluu dandeessanii so Abiyyi gartee lukkurraa hanga lubbutti jee ummanni gartee ilmoo fidee kenneefi re'ee tumaalee isaa harkisee fidee wayyaanee tana dhukkeerraa haasiyanii fidaniifi sigale gartee gaafasuu lubbuun nu dhufee jechuudha. Abiyyi immoo ummanni guutuu yaa rabbi akka rafetti hambisi. Yaa rabbi kana abbaa abaar fa'aan addoo nurraa ajjeesi. Yaa rabbi nuutu wayyaanetti gafeeti yaa rabbii tokkicha. Nuutu wayyaane balleesse yaa rabbii keenya badii teenyaaf kana bineensa nuffidde. Kana abaar nuffidde. Kana fa'aan addoo nuffidde. Kana abbaa buqqis abbaa dhiiga dhuguu sigalee nuffidde sigalee. Yaa rabbii kiyya jee ummanni rabbitti kadhachuu jiru. Kana dhiisi gaafa ummanni tumaalee isaa harkisee tumaalee isaa fi ilma wajji fidee lolchiifadhu kana qalii nyaachisi jee ummanni itti fidu sanu ta'asitti wayyaanee kutaa takkaamuunii jechuudha. Arra kan waboon hidhate, kan fannoon hidhate, kan gartee tiippellee fidhatee taa'u, kana gartee galaanoo jee mazmuuriin tokko afaan baneef ummanni keenya burjaajii keessa jira jechuudha. Arra laayifii tana wanni na dirqee akkaanan dhufu dalagaa haramuree an dafqaan bulaadha nama dafqee jiraatu sigalee mindaan naan kafalamu faarsee bulaa miti so dalagaa tiyya haramuree wanni nan dhufe burjaajii tana keessaa ummata keenya baasu dhufi jechuudha warreen na dhageeffatu tanaafiin sheer godha sagalee tana waliin gaa isiniin jechaa jira. Piippiin propagaandaa haaraya banuu deemti obboleeyyan kiyya gurra kee dhageeffadhu. Waan inni arrasi injuu borutti dhufuuf teessa. Piippiin akka nuti immoo injifannoo fannoo tana hafarsinu feeti. Akka kunoo fannoon dhuftee bara amaarrisi deebuu deemaa. Warri kaabaa wal tahee si dhufu jira. Akka fedhellee haa ta'u mootummaa kee kana kan qabsooteetiin fidde kana gartee Abiyyi hamaa ta'uu danda'a. Badii qabaachuu danda'a. Shimallis badii qabaachuu danda'a. Sigale mootummaa dhiiga keetiin fidde kana kunoo amaarris irraa fudhatuu deemaa jedhanii olola akkasii banuu deemanii jechuudha. Sigale wa Oromootiyya if eeggadhu. If eeggadhu. Maaliif fannoo hafarsuun barbaachisa? Fannoo hafarsuun nun barbaachisu nuti. Anamad peejii kiyya jala gasseen ilaale fannoo guyyaa tokkicha akkami nama miidiyaa gabaase chiboota wabootiyyaan gabaasu jira jechuudha. Oromoo abdii dhoorkuu deeman
akka ummanni kun amaarri nu dhufurra warri dheengadda nu gabroonfate TPLF nu dhufurra isa kana wajji dhaabbanna ji'ee ka ummanni keenya gartee burjaajii keessa galuuf tana sirri dalagu jiranii jechuudha waan fannoo tana facaasu jiranii jechuudha obboleeyyan kiyya fannoo ka ijaarrate isa jaalannee jibbinee fannoo ka ijaarrate isa osoo inni ijaarrachuu baate fannoo haga arraa sigale haga arraa paarlamaan Itoophiyaa waboo fi TPLF shorarkeessa jee lallabe TPLF irraa illee kaase waborraa kaasuu didee beektadha diinni isaa guddaa waboodha jechuudha diinni isaa guddaan Oromoodha jechuudha diinni isaa guddaa waraana bilisummaa Oromooti Oromummaadha jechuudha sirna kana sigale kan nuti raasuu jiru sirna so wanni sirni kun fannoo ifi ijaarrate tana gartee Oromoon sodaachisuu barbaaduuf sigale akka waan gartee isa malee namni filannoon qabneeti filannoon qabnu adda amaarri nu dhufu isa jala hiriirra jechisiisuuf hey Oromoo dammaq ifi eeggadhu arraati wobo qabda waraana hidhatee kiiloomeetira 80 kiiloomeetira 40 kiiloomeetira 20 sulultaa keessa buraayyuu keessa laga xaafoo keessa laga daadhii keessa warra garagaggalu jiru qabda ozoo kun jiru yoo finfinnee namni dhufee kontirool godhe maquma wobootu wanni dhooynuuf hin jirtu dhugaan siimaan dhageeffatu an qophii woboo guututti hin quba qabaa woboon amma loluu hin barbaachisu namoonni baay'een maal jedha woboon maal lollee woboon akka wayyaanee gartee fannoon boojii jiru kanammaan boojine obboleeyso woboon loluun qabu maal godha abbaa fi ilminuu humna waliif fixachuu jiranii sigale abbaa fi ilminuu wal daakaa jiranii sigale fannoon ta'abiyyiiti isaa jaarrate abbaa fi ilmaa wal dha'u jira jechuudha abbaa fi ilminuu wal laafisu jira woboon tokkicha laa hoggii isaa lubbuu wal keessaa baasan tokkicha lubbuun keessatti hafte easy ciib godhee 4 kiiloo isaa ol seenaa jechuudha finfinnee handhurobbaasaa sigale yoo namni noorzirraa ka'ee osoo woboon as taa'u finfinnee handhurobbaasaa seene tun adiiroo du'atee nyaaturra jiraan siin jedhe dhugaan siiman arra mataa ol qabannee dubbannaa jechuudha alhamdulillah sigale arra mataa ol qabannee dubbannaa jechuudha arra waraana fakkeessuu waraana gartee tarkaanfii cululuqaa ka maqaa ozoon hin taane ka dhugaa kan viidiyoo laaltee isaanii loluchii viidiyoo hoggii lola eegaltan viidiyoo naa banaa jetteen ustee teesse teknooloojiin daawwatu sigale tarkaanfii amma viidiyoo namatti tansufa viidiyoo bara dabreeti viidiyoo barritti dabre viidiyoo bara meeqaati jedhamaa meeda walii waboo keessaa qunnamtii yoo qabaate hoggii lola eegalu daarektii viidiyoo irra siiqaa دايركتي الرسيخة ما يفركفت قلنا مدقب دولي قافة قلنا مدقب دايركتي سيقر سيسا بالزقرنا هتاوايج سيقر سو سنيفو أكا أورومون غرتي أبدي آي أمارين الدفرة غرتي موتوما خنا جل يريروك أم نجد شوفي واي فنوتان أولكاسني هفرسو بربادني Geruu fannoo caalaa ka isaan miidhu jiru woboodha siifin maaliin isaan miidhu jira jiina gaafadhu transportation Oromiyaa keessa deemu sa'a 12 ichi sossoo hin danda'u namni gartee akka fedhetti kaadireef kaabineen isaa gartee ganda keessa facaatee nama gabroomsuuf dadhabdee jirti kaabineef kaadireen isaa akka feetetti biyya keessa facaatee gibira guuruu dadhabdee jirti naannoo abaararraa duraanuu gibira harkachaa jiru qabadhu waan hin ansiinyu naannoo Tigraayirraa gibira harkachaa jiru Afaarirraa gibira harkachaa jiru namni inni xiix godhee gibirarraa guurachuu jiru naannoo Oromiyaati
naannoo Oromiyaa keessa woboon sossoohuu dhorkee jechuudha. Kanaafuu wobootu irra miidhaa jiraa siin jenna. Maallaqa wayiin bitu kana dhabaa jira. Namni jalaa deemaa jira. Namni yaa Rabbi kam taana jechaa jira. Sirni kun gartee sirna hororoqe. Hoggii mootummaan tokko jige diigame hoggii namni siinjuu mootummaan kun onuma jiraame abiyyi ganda keessa deemetuma hokkoflaamii jaa hokkofleen gowwaan kiyya qawmaan beeyne sigale. Abiyyi hoggii istireesii maraachite anamma dura waan takka isiniin je takkaa jechi haxaawa takka ji sigale takkaa jimma dhaqaa lama ji takkaa warra khibbaa dhaqaan siin je arreessi jira guraagee jira. Kheenii aaciyaa dhufeeti guraagee dhaqee warra khibbaa bira jira. Guyyaa abiyyi muddame albaatii kufoo guutee wanni beeytuun takkaa jechi haxaawa takkaa jimma dhaqa takkaa warra kara khibbaa kanachi deemaa jechuudha. Maaliif bakka istireesii itti bahuutu ichi jechuudha. Bakka istireesii itti bahuutu achi jechuudha. Saniifuu wabo fannoo caalaa kamiidhaa jiru fannoo caalaa karakkoo uumaa jiru waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Tana gartee dhuguma jirtu walitti himnaa jechuudha jalamurree. Waa wal dhoysinu waa wal sossoofnu jirtu. Namni tokko yoo galiin harkanne yoo gartee waan waraana kanatti sochoosun harkanne bu'aan inni qabu hin jiru jechuudha. Kana bu'aa kana ka jalaa laamsheessaa jiru ka gartee loojistikii inni Oromiyaa irraa harkatu kana ka gartee maddasaa goggoysaa jiru waraana bilisummaa Oromoo kanaa jechuudha. Tanaafuu kanaatu irra miidhaa jira jechuudha. Amma namoonni gariin waraana Amaarri boojiyee makkalaakee Amaarri boojiyee maal Amaarri boojiyee kana malee injiseetti ol yaasa sigale ilmaa walaa hollaa dila rabbiin lafa guute kana amma leenjiseetti ol yaasa kun dhimma isaatiin ka isa sirri miidhu jiru. Mootummaa tokko abbaa irree tokko bakki dha'uu qabdu bakka diinaggeeti. Diinagdee isaa kalaamsheessaa jiru. Loojistikii isaa ka jalaa zeeruu deebisaa jiru waboodhaa jechuudha. Waboodhaa jechuudha. Oromiyaa keessatti hudha qabee jira jechuudha. Hudha qabee jira jechuudha. Saniifuu Oromoon wanni gartee gubbaa kibbarraa nu dhufu jira. Warri noorzii waltee, warri maarree waltee, warri miixiqqishoo waltee jettanii wanni yaada gootanii waswaastaniif hin jirtu jechuudha. Yoo waltaa hanoo ka waltaasise illiitota isaaniiti. Ka waltaasise warra hayyoota isaaniiti. Nuti ka waliin taane hayyoonni keenya dura buutonni keenya gatii kafalanii Tanzaaniyaa hunda dhaqan lubbuu qabsiisanii. Hayyuun keenya taayee danda'a araaramuu qabdan ka araaraman barbaanne isini jeeti du'a firra murteessee kan silaachitti adda facaasuu danda'a. Ilmaan isaa hunda akka gartan sanitti alagga facaasanii ilmaan yoo nama paartii tana gadhaabe gatii nageenyaa Oromoon kafalte keessattuu hayyoonni Oromoo gatii nageenyaaf kafale nam tokkoon kafallee jechuudha. Gatii tokkummaaf kafale hin kafallee jechuudha. Tokkummaa irra warri Shaabiyaa fi warri wayyaanee waltaan kana dursa eenyu eegale Jawaar Mammaaffaa eegale jechuudha. Dhugaa walii kaaya Jawaar jibbuu dandeessa mormuu dandeessa. Dhugaa inni qabu lafa kaayef akkamitti eegale jiina gaafadhu. Gaaddisa tokkummaa Oromoo jeen eegale. Oromoon rakkoo isii ala baasuun qabdu yoo wal arrabsinees yoo wal qeeynees yoo wal jajjabeessinees dursa gaaddisa Oromoo kana jalatti sigale ijaaramuu qabna kaje gaaddisa Oromoo kasan kadiige eenyu Abiy sigale lamma Magarsaa kagartee Itoophiyaa suusno jee Amaara gaqqabe sabaasablemmii gaqqabe gartee goftaan keenya ummata kaje zeeroon baay'isee biyya alatti kunummaa Awurooppaa keessa oofu eenyu Abiy Ahmed battii urgeessa nageenya haabuu nageenya haadursu lolli haa dhaabbatu afaan qawwee lafa gataa deebu je qawween hidhee qawwee mataatti qabee fuudhee harka hudduu duubatti hidhee akka bineensatti ajjeesee
خدي خرد دربين أبي أحمد يجوا أبوتي قدا ترجرتي نتورّ قداتي ملء ورّ سياساتي متي سياسة خيسن قل سياسة تيسن نقولش لكن نتي قدا خينيا جيفنا جتّي قرتي تقدا يسرّج جتّي أبوتي قدا خرّيو خقرتي رشن سيسين إساججو سيقل أوكي أمني أورومو أكفيتي تي نتهفن هجين وبلج نؤيتي نقولش نجانو خني جاني ومني جولة وبوتنا إفك أبو دي إلمان ساني في الراتشي ديبه سيقله شنه ونده جنة مقات بافنه أمتا غرتي جولة إسفي في الراتشي ديبه إسا ديني جارتي فك أبي خغرتي حتو في سغغالتو كسار جاري إلمان برندا فوده آنغر رخاي سيقله شيكوتي فوده شيكوتي منظراتني ننجوتا نفوده ودرغوتي دربه تقول شيخة أمتها دوبتو هنده هدتول دربه اكتيفيستي أمتها دوبتو كأنسي أمتها دوبتو ورسا قلي أمتها تو هنده فوده تقول خغرتي هدنك أبي يامتي يجو سو تقوم ما أرمو خديق إن وعليكم السلام انت الأذير تقول ميتو كما أورمو خديق أكا أورمون تقنتاني خبر بادو جروئين جاور مامدي مرو درباتي تايدن داتي شيك أبوتاتي ميناين أما دي انقد دي ريچر مالتو تي دين النتي فوداني وچوش آدا شوا تنتنقني أكوان أمني شوا كيرو واللقر رفتتي تركان في فراتي واللقي مالس كيسا قوتي يعني جولي واللقاتهم سيسا تقوم ما أرموكا إني تديقو جرو قرطات دين النتي دوان سنكا قد كيرون شواتا سنقوتن جرد سيال بي مغان أرمون الراميتي الرخان قرتي تكنولوجين هركان مقلتي سيقالي نمني أستاي آمبوت أستاي چنا حسنت والدو بسوديسي سيقال غافا غرتي أبوتين تينيا ورقادان أمسولي جيسيتو توكم جاربا غدا رب رحمتا غروف اتقلقسي تادسا بالروب دفاجج خان تادسا بالرو سنديما موقرو أجمو فرطمو قلا الدنبين تادسا بالرو علمي بالرو خن علم أورمو تججو قران دقه خان إسا خناهم بين بر يو برد أبتهم بين سيقال أورموما سنيجج أماني خيو تادسان كدلين فودي متا خيسا دايبين سيقال أجي هررق الراخي بربادي شوات تتلوفيجو فنفرنة تتلوفيجو هناريني ilma muslimaati an kristaana deemna raajeen ariine simbe qubasaas tujeen ariine taaddasaan suni fuudhee fi simatee sinqii godhee fi geggeessee jechuudha baharootumsaa fuudhee fi qabee sinqii godhee geggeessee fi jechuudha so abbootiin teenya gaafasuu wal barbaaduu turanii jechuudha arra kan naafiyati tafarraa fi kabbadaa fi maammadii fi abdallaa fi kadijaa fi tigisti gartee telefoona fi gartee viidiyoo da waliin haasawanii waliin taphachaa oolan kana dhiisi sigal gaafa bara dukkanaa sanu tokkummaan oromoon diigamne so sirni kun diina oromoo guddaa ta'u dursa sabboonummaa dhawee eegale akkam jee sabboonummaan ta oromoo xiqqeessite sigal seenaan oromoo seenaa qeenxeedha seenaa jijjiiru maal nu barreessu seenaa mililiki seenaa sirriiti gaa مما يساواقو غوتو فارسو غرتني جاربا غدا تادسا برو دبتو وقبساوتا كان هندوبتني كان انسان دوبتن ماري غربابا ميتركشو ورانا ميليك جنرالوتا ميليك غرتين ادوافا خلول اورومو جنرالوتا نم سغلي سينجا سيغلي مي جنرالوتا نما اججلو الچيفتا ور سياسا لو الچيفتا كسياسا هوغنوي ميليكي مي سيغلي اوسون بينه سيغلي gabayyo marre mitrikisho milliyo jette garte warana mililik farsu jirta asi mililik arabsita asi warana mililik farsita seenaan inni seenaa oromoti jeesi khayu demu sigale seenaan inni seenaa oromoti tana fudaddu
seenaa biyya jaartu je'ee sii kaa'uu deemu seenaa gartee gita bittoota seenaa nafxanyoota dursan gartee sani gartee seenaa oromootii seenaan tee biyya diidii harma muraan aanolee biyya diidii calii calanqoo biyya diigaa seenaa qeenxeedha kana ilma kiyya jettee jala teessa nama kana si tuffatu nama kana gadi si laalu ati gartee jala teessee waa gabbartaa jechuudha so nama qixa kana seenaa kee tuffatu nama qixa kanatti gartee seenaa biroo tamililiktanati balaaleeffattu sun sirra dhaabuu deemu ilma kiyya jettee wanni ati si wajji shaashaa jettuuf hin jirtu wabootee jabeeffadhu adeeru warra sitti amanu warra eenyummaa kee ijoollee ihi jettee ati dhalte kaayyoo ati ganama irratti sigale irratti wareegamtee elemuu qilxuu xiyyitii itti dhaye xiyyitii qawwee elemuu qilxuu dhaye kanarra marroon dha'u jiru khaataa elemuu dura harkisisan gartee sani khaataan har'a marroo dirriba harkisu jiru garaagarummaan takka jirtu sigale isaan gartee dhaloota walirra xiqqaa fi wal booda diiminaa gurraachaa wal dhabuu danda'an malee dhiigummaa fi kaayyoon isaanii sani sigale namni sin beekne sin madaalin jette oromoon yeroo hunda abiyyi oromoon beeku oromoo madaaluu hin danda'u so ummanni oromoo abdii waboo isarratti horachuu qaba fannoon dhuftee dhiiftee dhimma isaatii miti fannoon finfinnee dhuftu kanaa booda hin jirtu kanaa booda oromiyaa kontirool godhu abadan waboon osoo hin jirtu jaawara osoo hin jiru osoon taayyeen jiru osoon hayyootni gurguddaan kun jiru oromiyaa namni qabatu tokko hin jiru oromootiya dammaqi sigale dammaqi wanni ati gatiif qabdee if quucarsitee maarreen na dhufe miitirkishoon na dhufe ati oromoo saba guddaa kana hooqqoon sodaachisanii bar oromoon ummata gartee amata afurozoon hin gee wayyaanee hanga funyaanitti hidhatte san wayyaanee diinagdeen isii siyaasaan isii dippiloomaasiin isii wanni isii hundi waraanni isii nageenyi isii hundi samirratti hagaa irraa namni itti gaabbu jiru osoo san firraa kaasuu baanne osoo san dhageeffanne gafuusaniin nu qabe jee namni hundi itti gaabbu jiru san osoon yeroo amata afur hin geen zeeroodhaan baay'isee qochiisee bara maal sodaatta maaltu sin dhufu yoo abiyyi kun ka'e meenyu keeysanii jedha gaafa wayyaaneettis akkasuma jechuu tura yoo mallas ka'e meenyu qophaa'a eenyuun lafa jira jedha adeero namni biyya bulchu guutee jira namni biyya bulchu guutee jira biyya bulchuu tana waan guddaa seete biyya bulchuun tun bakka oomu guddaa hoggiimma Itoophiyaa tana nama akka abiyyi keessa guddate maal keessa guddate maal keessa guddate kadhaa keessa ture riidiyoon deddeemuu ture moo siyaasa mee siyaasuma abiyyi Itoophiyaa dhufa keessa dhaqinaa hin jirtu jechuudha hin jirtu ichi dhaynaan namni hundi sheekha miraaba ol seennaan namni hundi sheekha adeero Allahu akbar fedhu faatihaa naasee salaachisu fedhu qulwallaa naasee salaachisu fedhu haamiimiin haasee salaachisu ati miraaba ol seennaan imaamaa jechuudha hay gaafa wayyaaneettis akkanuma jechuu turan soo oromoon wanni kan gartee ilma kararratti ilma miixirratti gartee abdii horattee yoo inni kute maaltu nu bulcha yoo inni kute eenyuun nu bulcha ja'anii gartee mataa gara if galchaniif sigale hin jiru jechuu adeero yoo abiyyi kute ifiifuu biyyaatti tolabsiifin oromoon gartee biyya tana ziggootee mootummaa ce'umsaa jaarratanii ziggodhanii sabaa sablammii wajji wallaahi namni kun oromummaa jettee hanga ati ajaa'ibtu hayyoonni dheengadda wayyaanee akkasitti siistamatti baasee wayyaanee xaaqataa yaasi sun hundi bar xaaqataa yaa'ee fi hayyoonni sun hundi yoom carraa argate carraa biyya tajaajilu carraa biyya bulchuu yoom argate mee yoom argate so oromoon wanni yoo kun ka'e mee maaltu dhufa yoo kun ka'e oromoodhumatti wanni ja'amu hin jirtu jechuudha
akka sirni kun Oromoo bakka hin buune hayyoonni keenya hoogganoonni keenya addunyaa fi sabaa sablammii fi ollaa biyya sanillee barsiisaa jiranii jechuudha. Haga amma barsiisaa jiranii jechuudha. Sigale. Kanaaf sirraa eegu maali? Tokkummaa keenya jabeeffachuu qofa. Wal dhageeffachuu qofa. Wal jala deemuu qofa. Injifannoon marroon fide injifannoo teeti. Injifannoon Jawaar Mohaammed fide injifannoo teeti. Kana jala murtee wanni isaan gartee haga amma dura wayyaan wanti sareen tulitti daldaluu turte marroo yoo aangoo qabate Jawaarii dhumatte bakka warri Jawaar deeggaru girrija. Warri marroo deeggarus Jawaar maali mitirqishoo kun Itoophiyaanisti kana OPDO guddifate mitirq olola oofa girrijaan sigale amma san hundaa'u haqanii jiran hayyoonni keenya nulleen guddannee akka hayyoonni keenya sammuun guddatanii tana hunda bira kutanitti nulleen sammuun guddannee tana bira kutuu qabna jechuudha leeso. Kookolo tana matarraa naannifannee lafa gadhiisu qabna. Abbaan fedhe yoo Jawaarichi taa'e ati yaada laaluu qabda malee namachi taa'e laaluu hin qabdu. Ani Gabratsiyoon dhufeechi taa'ee yoo nagaa buusee yaanni inni deemuun federaalizimii dhugaa lafan gannaa dhaabe isaa turra naa jira jechuudha. Isaa turra wayyaa jechuudha. Kan ati deeggaruu qabdu yaada malee namootaa miti jechuudha. Sigale yaada malee namootaa miti jechuudha. Saniifuu ummanni keenya sirni bilziqinnaa beemagan jechuudha. Amma maal godhuu deeman biyya pirezidaanshaalii godhuu deema jechuudha. Tan amma duroota longi taa'ime isiniif baandirallee jijjiiruuf deema, pirezidaanshaalii godhuuf deema. Nugusa gartee amma waan naannoo jaanii pirezidaantii naannoo Oromiyaa pirezidaantii maal namicha booyyee Shimallis jaan kana hunda aangoo isaanii zeeroo godheeti farka deebisuu deema jechuudha. Haganumaa fi naafe marii biyyoolessaa daayilogii maarree miitirqishoo jee waan hin taane hunda wal ijaaree qiyaamaa wanni inni kaa'ee deemuuf isuma pirezidaantii godhuufi. Wanni girgiriin tun hundi taatee fi qiyaamaan tun hundi nu qabattee way marii biyyoolessaa dhufu jira way maarree dhufu jira jedhanii wanni gartee qiyaamaan nu qabatteef isuma pirezidaantii godhu. Sigale isuma pirezidaantii godhu. Faayidaan Oromoon irraa argattu takka hin jiru jechuudha. Oromiyaa diigee bittimsuudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Amma fannoo woboo fi girgirii gartee keeysoo isaatii isa qabatte tanaa taakkoo jala kaa'e malee Oromiyaa waan jantanatti dhiigaa fi lafeetti cabsitee saraarratte kana sigale diiguudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Oromoo yoo if dhaqqabuu baate, Oromoo yoo namicha kana dha'eef irraa kaasuu baate, salphina kanan jaamne keessa galu. Dabarsi wallaahi yoo namicha kana wajji isin guutuu ni dirtan anarraa eegali nu guutuu ni dir. Sigale namicha kana tursiisuu hin dandeessu. Dhugaan siiman. Ummanni Tigraay guututti jala hiriireeti. Osoo ajjeesanii, osoo hidhanii, osoo saamanii lakkii ilmaan keenyaa biyya bulchuu jira jedhanii ciniinnatanii mootummaa Tigraay jala osoo dhaabbataniiti. Waan isaan mudate argitan. Siyaasaan si harkaa hunnaan. Diplomaasiin si harkaa hunnaan. Diinagdeen si harkaa hunnaan. Namni gartee si jibbinaan. Ummanni si dura dammaqee deemnaan dhumatti. Amma namichi kun koriidarii baadiyyaa jee mana tokko jaareeti. Miilaa qaanii. Miilaa libbuleeyyan kiyya qaanii tana mee rabbisotaa addulaale. Koriidarii tokko jaareeti koriidarii baadiyyaa jee mana tokko jaareechi dhaabbata. Itoophiyaa guutuu tanaan madaaluudha. Sigale. Namichi fayyaa mitii hoggi uummanni hunjuu lakkii fayyaa jennee mormuu ture. Hujiin isaatu isa ibsaa jirti jechuudha. Inni kun fayyamoo fayyaa miti hujiin isaatu isa ibsaa jirti jechuudha. Nuti hedduu inni kun fayyamoo fayyaa miti ibsurrattuu yeroo gubuun nun barbaachisu jechuudha. Nun barbaachisu jechuudha. Oromoon tiyya arra woboo qabda, arra hayyuu qabda, arra warra siyaasaa geggeessuu qabda. Mee alhamdulillaahi waan qabdu tana firra beeki. Waan qabdu tana jala hiriiri. Waan qabdu tana amanfadhu, dhageeffadhu sigale. Arra baatii jaahan yeroon guunne Jawaar kun duruu mootummaa tana xalafee akkana shooror keessu jira.
Faraqataan mindaani dabalchiifne jechuu jira. Faraqataan maarreeni goone jechuu jira. Faraqataan miitirqishoo goone jechuu jira. Ajandaa jijjiiruuf wanni abiyyiin goone hin jiru laaltanii gartan. Faraqataan laga diima jira. Faraqataan hudduu diimtu jira. Faraqataan maarree diima jira. Faraqataan abbaay jira. Faraqataan miitirqishoo jira. Sigale. Kana hunda wanni maraatee waan qabatuu fi waan gadhiisu wallaalee wanni inni akkana shakaru jiruuf akkamittiin ajandaa kana jijjiiraaf maraachuu jira jechuudha. Jijjiiruu ni danda'a abadan. Akkan jijjiirre gaddaafne jechuudha. Akkan jijjiiramne gaddaafne jechuudha. Mee uummanni Itoophiyaa ganaa hiyyummaa matarraa naanneeffatee abbaa eegee eebbifatee jedhe. Mee hiyyummaan si deemaa jirti moo sirraachi deemaa jirti uummata biyyaa gaafa. Warri biyya nagaa dhoorku eegala inni abbaa eebbifame booda abdii muratanii ganaa gartee namni biyya nagaa dhoorku hin jiruu je. Haya. Mee kunoo layni abbaa eebbifame amma Itoophiyaa keessa nagaa jira. Saniifuu kaadireef kaabineen amma guyyaa dheeraa qotee bulaa dachee akaafaa oole kana rondi jettee halkan qabbana keessa dhaabaa bulti. Ifii duburaa wajji mana galtee qamaa bulti jechuudha. Sigale saniifuu obboleeyyan kiyya dammaqaa wal dhageeffadhaa wal jalayaa itti aansuudha. Tamaayyee warri ambulaansii oofan waraanaan deddeebisaa jiran. Waraanaan deddeebisaa jiran. Ifi eeggadha. Booda gaafa oboon ambulaansii irratti tarkaanfii fudhate way ambulaansii uummataan deemtu way ambulaansii uummataa miskiinaan deemtu kunoo kana godhan jettanii ka booda boohuun teenye if eeggadha. Keessattuu namichi baddeessaa ambulaansii ooftu sun faan ibbeeta. Ambulaansiin isaa shunkurtaa kaabinee bitti jedhama. Osoo uummanni gartee boohu jiru iyyuu jiru deeysuun ciniinfachaa jirtuuti inni itti gadi lakkisee waalaikum salaam boonii gana gaan dhufte ambulaansiin isaa itti gad lakkiftee barattoota ifi yuunivarsiitii irraa barattoota qabxii olaanaa fidanii yuunivarsiitii seenan wali qabanii buleeyyan kiyya dhagaa wali qabaniiti ambulaansii tanaan makiinaa biroo yoo goone waboon nu harkadha wajanii ambulaansiidha. Ambulaansii waboo weedhooyitire. Ambulaansii tanaan ijoollee yuunivarsiitii irraa funaananii bakka isin mana kireeffatte irraa funaananii bishooftutti wali qabsiisu jiranii. Bishooftu wali qabsiisu jiranii. Warri ambulaansii ooftan please rabbi sodaadhaa if eeggadhaa. Guyyaan kun ni dabra. Guyyaa wayyaaneetiin numa dabre. Guyyaan abiyyiitiis numa dabra. Yoo arra toltuu dalaydees boru toltumaan jiraatta. Yoo arra uummata keemiitees boru gartee seenaa fi seerrilleen si gaafata. Warri ambulaansii ooftanii imma waraana deddeebisu jirta. Warri ijoollee gartee yuunivarsiitii irraa ambulaansiin guurtanii bakka iddoo leenjii guuraa jirta. Ifi eeggadha. Gaafa waboon tarkaanfii fudhate ambulaansii irratti tarkaanfiin fudhatamtee akkan dhageenye. Akkan dhageenye. Dhugaan isin hima. Jaluma mureetiin isin hima. Joon uummanni keenyaas afaan keessan qabattaniin taa'ina. Mootummaan hororoqee du'e. Joolleen teenya tan amma duruu guurtan eeysi jirtii gaafadha. Du'een awwaallanne. Du'ee boonyeen awwaallanne. Madaa'ee nu galchitanii wallaannanne. Jiraatee silkiin hin dubbifne. Mee ilmi keenya intalti teenya jirtuun nu biraa fuutan eeysi jirtii gaafadha. Namichi kun nama ilma namaatii dhimmamuu miti. Warra madaa'ee kaan fuudhaniiti laga gannaqu jiran. Warra harkirraa cite. Warra ija dhabe tajaajilan kennaniif manni haakimaan jiru silaa waraanni biyyattii ka ija dhabee jira ka miila dhabee jira ka harka dhabee jira tajaajila harkachuu qaba inni irran kaayyannee jechuudha. Maaliif aan piroodaktii uummata gartee seeraan ala dhalate kana jeeti waan Oromoo tuffatuuf keessattuu Harargee Jimma Arsii Baale
akka qashaa kanatti naannoo Amaaratti xaragu jiranii jechuudha. Xaragamu jirti jechuudha. Waraana cal jettanii afaan qabattanii duutan jiruun dura seenaa dalaydanii yoo duutan irra wayya. Ilmaan keenya kan amma duraa eeysa keeysan jaa gaafadha. Ijoollee bara dabre isinit kennine mee jecha. Ijoollee xayyaara ooftan paayileetii taatan Biraanuu Juulaa taatan maarree fiildi marshaal taatan jedhaniiti itti shawwadanii fuudhanii fannoo dura geessanii mataa dafa caayisiisan. Sigal ichi fannoon fanniftee hambiftii jechuudha. Ijoollee amma dura guurtan eeysa keeysanii gaafadha. Milishaa gandaa ka isin keeysa deemee ilmaan keeysan isin harkaa guuruuf irraa dhoorka. Ummanni yoo dide malee waa takka. Yoo fincile malee waa takka. Gaafachuun mirga keeti. Mirga uumamaan rabbi siiqan. Intalti tiyyamee, gurbaan kiyyamee, firri kiyya kadheen gaddaa sii kutemee, kanarra ka biroo dhuftanii na gaafattan. Yoo du'e haa taaziyaa teessanii isinitti himani raamata kadhattaniif. Yoo duute haa isinitti himani raamata kadhattaniif. Yoo madooyte haa isinii fidanii ni wallaannattan. Yoo jiraattanii dubbiftanii jechuudha. Saniifuu afaanumaan ustanii way sagalee nuutaa sagalee tana hoggii taane lafaa kaatanii hujii jijjiiruu qabdanii jechuudha waan nuti sagalee taane. Sigalee. Amma kunoo waboon seenee makiinaa ijoollee feetee deemtu dhoorkinaan ambulaansiidhaan guuru jiran ijoollee. Ambulaansiin guuru jiran obboleeyyan kiyya. Ilmaa fi intala iyyisiisaa ambulaansiidhaan fuudhanii dirree leenjii geessaniiti abbaammoo kaadireef kaabinee eegijanii halkan guutuu rondii qabbana keessa manguddoo akaafaa oolte meelaalaa gara jabeenya uummata sirna piipii kana. Inni fi asii dhalarra ciqilfatee manaaqama qotee bulaan dachee akaafaa oolee hurkaan kun irraa bu'aa oole hiraataan nyaadhaa yaa ilma kiyya naa dhaabbu jee hiraata hoggii qubatuuti. Rondi jedhanii kararra dhaabaa bulan. Aboo maaleeyidha. Shaneen eeguu jira barja jaarsi kun. Shanee sanuu wagdan beeku. Sanuu baru jarume inni shanee juun kanaa gaafatee miskiina jedhaniituma bira kutan sigale. Indoo itti waraanni bilisummaa oromoo. Sigale. Ifi inni gartee dhalaa fi kanaa wajji gartee shiishaa fi kanaan injooy godhaa jechuu mana taa'e. Qotee bulaan guyyaa dheeraa akaafaa ooleeti. Dawwalaa gaafadhaa ganda keessan. Qotee bulaan guyyaa dheeraa dachee akaafaa ooleeti. Kaddu'e kanaan dhufee halkan isaan eegaa bulaa jechuudha. Yoo isaan hin eegne maallaqa warra eeguu kafaluu qabda jechuudha. Sigale. Saniifuu uummanni keenya afaan qabataniituma gartee osoon sirna kana jalan teenye sirna kana gartee rakkina inni irraan gahaa jiru gaafadha. Amma uummata keenya baalee riiraa akkam godhan. Dachii masnoo isinii kenninaa meelaalaa kijiba piipii tana. Dachii masnoo isinii kenninaa asii maal gootan jedhanii fuudhanii dachii namni qotate. Dachii namni tiraan qotate irra geessanii dachii namaa qubsiisan. Warri dachii saniitis ni dhumna malee dachii teenyaan qotattan jedhanii amma waliin naqanii jechuudha. An amma duraan isinii himi. Tokkummaa keessoo keessanii diiguu yaa'anii. Akka isin gartee walirra malee isaan irratti hin duulle akka isin fuula keessa walirra malee kara isaanii fuula hin deeffanne isin godhuu yaa'an jeetiin isin hime yaa buleeyyan kiyyan dhageessa. Hin godaaninaa riira gadi lakkisinaa osoo hin jennu gallakkiftanii kuttanii jechuudha. Manguddoo tuuzootii fi manguddoo durgootii fi abbaa gadaa osoo hin taane abbaa durgoo dhageessaniiti ganda keessan gaddeeftanii kuttan. Haa amma ganda biroorra bakka namni biroo maasheeffate bakka namni biroo itti laffa irra geessanii isin qubsiisan. Haa namni kunniin du'aan hin dhabame jee jira. Haa wal fixaa gaama. Ganaa isin piipii irraanfattan teessaniif gosa baatanii wal fixxanii gumaa walirraa guurtanii jechuudha. Wanni isaan barbaadan tanaa jechuudha. Tokkummaa keessan jabeeffadhaa hoggii jennu kanaa jechuudha. Hoggii sagalee isinii taanu sagalee tana hojijjiiruu qabu isin hoggii isin jennu kanaa jechuudha.
Jimaa harargee har'a miskiinomtee lafa qabatte. Harargee har'a faarsee bulaa tokkoo fi lama maallaqa kennanii faarsee bulaan kun guutuun ichi jimaa quufee dachii dhiitaa oolu. Harargee uummanni sii buqqa'ee akka ta'u wallaalee kuun hiraata qurxummii ta'ee kuun gartee magaala galee kuuliin duwide cabsite sana osoon isiin akkanan ta'in falmadhu jeetiin asirraa iyyaa ture. Jimaa keetirra falmadhu jee. Kafalmatuu qabusi. Sheekka Abbuu Taawur Kaasaatiin jiraata siif sagalee ta'u jira. Ilma kee waan ta'eef jecha. Amma kunoo ijoollee dheengadda isin guurtanii raayyaan dhufee misooma maarree jaanii itti shubbisanii ol qaceelchan san hunda xab godhaniiti ijoollee ambulaansiidhaan guuruu jiranii jechuu ganda keessa deeman. Amma uummanni waan godhu wallaalee buusiin maraatee buusaa gonofaa jira, anshuraansii jira, buusaa paartii jira, huccuu milishaa jira, mixiqishoo miiliyoo jira, sigalee sadarkaan gartee foormulaa saamichaa kana irra qopheeffatanii uummata saamanii uummata maraachanii uummanni waan godhu wallaalee woboo galfatee jechuudha. Bakka dur woboon amma nuti lolli nu gahaa. Kanaa booda lolli nu gahaa. Bee maganti qomee hafuura baafanna jee uummanni woboo hunda firraa dhiibuu ture. Kunoo amma woboo galfataniiti. Woboon keessa deemuu jira jechuudha. Harargee amma woboon seentee jirti jechuudha. Arsii keessa seentee jirti. Anamma duraan dubbadhee ture. Riphee lolaan akka qaanqeetii gaafa ni faca'a oggii dhooyitee ni faca'a. Qaanqeen oggii fura keessa facaate akkam ichiin ibiddi qabata ichiin qabata kan dhaamsitee kan dhiiftu hin beektu. Piippiin amma maraattee jirti. Memma piippii ilaalu wanni hundi Finfinnee faarsiti. Finfinnuma takkitti. Finfinnee kana godhee Finfinnee tolchee biitti guutuun Finfinnuma madaalamti. Bar Finfinnuma san kiiloomeetira 2 fi 3 ozoon hin geenye Buraayyuuma jala ifaan hin jiru. Buraayyuu jala koriidariin hin jiru. Laga Xaafoo koriidariin hin jiru. Mee gaduun deemin karaa Harargee kana gadi hin deemin karaa Arsii kana gadi hin deemin karaa Wallaggaa kana gaduun deemin karaa Walloo kanaas ol hin deemin. Finfinnuma tana qaamuma Finfinnee kana. Hin jiru barru wanti koriidee ifaan kun hin jiru. Ammanumaatu koriidarii kana maal godhan siin jaan yoo ati masmara kana koriidariin sirra ga'e asii dukkaana qabaatte eeriyaa kee kana sii koriidarii qabu godhuu qaba. Eeriyaatti aanus namatti aanu koriidarii qabu godhuu qaba sii gale. Ifaa garuu koriidarii tolchan jeetti faarfamu sheexaanticha kana jechuudha. Obboleeyyan kiyya meelaala waan uummanni keessa jiru. Uummanni keenya yaaleeytanii keessa jira sii gale. Eeysumaayi yaa rabbitti herreggafnee jechuu keessa jira jechuudha. Sii gale. Saniifuu ummata keenya hoggii nuti sagalee isinii taane sagalee tana hojii jijjiiruu qabdanii jechuudha. Qabsaa'ota keessan isin harka busheessuu, isin harka maal ta'uu, goosisuu, maqaa balleessuu, sagalee mindeessaniiti asirratti gartee girrisa halkanii guyyaa bobbaasaa jiran faarsee bulaa kana. Faarsee bulaa dheengadda gartee Abiyyi funyaaniin lafarraa harkifamuu qaba jee arra Jaawar funyaaniin lafarraa harkifamuu jira jechuu jiranii jechuudha. Girrisaan nama kaayyoo qabu miti waan garaasaa keessa kaawwarraan sigale waa takka boruuf yaadu jechuudha arraaf malee. Yoo amma Abiyyi jijjiiramee namni tokko qabate waysan sheexaanticha isaaniin na caalaa jira. Anarra osoo Abiyyi gartee maallaqa harkaa qabu baankii harkaa qabu taankii harkaa qabuutiin sheexaanticha jechuun jira. Borummoo osoo amma Jaawarii fi Jaalmarroo fi Taayyeen faan dhufani amma warra gartee onni irraa jibban Jaawar hunda arrabsanii wallaahi namni dura bu'ee faarsu isaani. Namni minxaafa diimaa afee simatu isaanii nu caalaa. Maaliif kaayyoon qaban? Kaayyoon isaanii ka dhufe hojii shubbisu, ka dhufe hudduu kennuuf, maal naa godha, saba kiyyaa maal godha, kaayyootti maal milkeessa,
irraa quban qaban isaan kanuma dhufee hojii shubbisuudha. Mee warra dheengaddaa asii wajjiin nadduuluu turtan warra dheengaddaa asii wajjiin girgirii nuqaa'u turtan amma jaawarduu qabaa hajuu isaanii marroon ajjeefamuu qabaa hajuu isaanii taayyeen dhabamuu qabaa hajuu isaanii jechuudha. Masigal dur taayyee marra kana miitirkishoodha wayi oromoo jaawara akkana ta'e marroon akkana ta'e wuuy maaliif akkas turan wayyaaneen aangoo qabatti seeyanii jechuudha. Jaawar jalaanii aangoo dhayna janiiti. Eega dubbiin sun hundi zeeroo deeboo harkan masigal dachaaniiti abiyyi amma namni isaan caalaa faarsu jiru. Anammoo gaafa inni dhugarra jiru saniis abiyyi namni na caalaa faarsee ture hin jiru jechuudha. Arraas gaafa inni nama fixuu eegalu gaafa inni nama buqqisuu eegalu gaafa horiidari jee inni gartee gaangistara durriyyee akka saatan agartee ta barandaa jala wajji guddatan tan ta ummataa jiidhan qabne tan ummata irratti gartee ta barumsa hin qabne tan sigal garaa guddaa malee sammuu guddoo tan qabne tan hoggi inni ummata irratti diriirsee gartee ummata kanarratti numaatu bar horiidarii isinii bal'iseemi badhaadhina isinii fideemi jedhanii hanjamaatti godhuu eegalan garaan kiyya na gubatee na dadhabeetiin ay tanaafi miti ton nuti qabsooyne ummatatti ashoofuu fi miti nuti qabsooyne sigale ummata gidirsuuf osoo hin taane ummata maraachuuf osoo hin taane ummataaf maraachuu ummata gartee rakkisuu osoo hin taane ummata ililchiisuudhaaf qabsooyne malee je'ee namni dura dhaabbate anaa jechuudha. Sigale gaafa inni nagaa qabu dandamoota qabu sigale isin woboo hunda duraan dhaabbachuu ture. Amma woboo yoo aangoo qabatee kan oromoo kana godhu taate ka dura dhaabbatu ana jechuudha. Ani kaniin dubbadhuuf ummataaf malee garaa kiyyaa fi miti. Waa takka uummatarraas hin barbaadu. Ana osoo abiyyi faarsee namni na caalaa irraa fayyadamu hin jiru. Paartii tana nuutu gartee itti caccabe itti humna siinuu beeka. Haga ammaa nuu beekaa jechuudha. Faarsee bulaan kun irraa hin beeku. Caluma jeetuma walii qabee faarsa malee ifiifuu hundee siitu hin beeku. Nuti hundee sii beeku. Woboos ka dura mormaanuma yoo jaawaramma boru aangoo qabatee dubbii akka sheeyxaantichaa kana gaffidees ka dura mormaanuma jechuudha. Ummataa yoo dhaabbatte kana jechuudha. Milkiin ummataa si gammachiifte rakkoon ummataa si gaddisiifte. Yoo garaa keetii dhaabbatte immoo ka du'ee si jarraa qabatta. Ka buqqa'ee si jarraa qabatta. Ka gudeedamee si jarraa qabatta. Ati khallaaltu si gala. Kaayyoon tiyya baankiin tiyya. Dhimmi dachii tiyyaa sun proposaaliniin hangartee investimentii galfadhe sun naa milkaa'e moo naa milkooyne qofa laaltaa jechuudha. Amma faarsee bulaa duraa wajji qabsaa'u turre warra dheengaddaa asii ol bahee abiyyi dogoggora juusan warra faamilii duraa buqqisan. Dubbiin deemtee isaanii dhufnaan akka qabsaa'otaa ta'anii lafaa utaalanii. So namni gariin hanga deemee ibiddi isa gubu gartee qabsoo tana irran kaayyanne. So ibiddi tokko eegee hiriyaa ta'e gubisiisni gubu. Daftee hiriyaa ta'eetirraa dhaamsuuf loluu qabdaa jechuudha. Akka ibiddi sun sitti hin dhufne yoo barbaadde. Saniifuu uummanni keenya jabaadhaa fannoon dhuftee aangoo qabattus hin jirtu bilziqinnaan gartee girgirii isin hin kaa'in waboon qophaa'e sigale waa hundaa'u humnatee waan dhufu hundaan kontirool godhuuf biyya tasgabbeessuuf qophaa'e warri siyaasalleen akkuma amma dalagu jirtan kanatti dippiloomaasii jabeessa halkanii guyyaa mara afaan jiran anqubaan qaba malee anqubaan qaba gaa'e isin quban qabdanii uummatallee gabbaha waan keessa jirtan quba qaba.